Caaltu kootu maal taate nu daddabali malee. Gaffa kuna matana. Akkas kuna. Mana si godhane. Harmi kun. Doktor kalittiin barattuudhaa. Ayyaanani fisheen guyyaa tokkoon barsiichasiin. Waan walitti sixxan fakkaattu. Suuraa irratti iddoo baay'ee waliin jirtu. Wal fakkeessu waan hedduutu jira. Irra caalaa immoo ijoollee ardii tokkooti. Isheen kun Emily alattu biyya sanaati. Qaawwa galaaf biyya ishee kan barsiise isheedha. Maarree Hallisa. Maalatu warra dhiiraan hin gaafattu? Tarii sayyuun kuyoo keessa jiraatte jedheeni. Kan dhamma inni argattu. Maali harmeenis maaf turte akkas abbaan sooni bade? Abbaan iddoo ijaarsa manaa deemu. Harmeen immoo gidduu kana siif jettee waan manaan baaniif du'a gahii fa'aa kan dhukkubsatee fa'aa nan gaafadha jettee deemti. Abbaan nama cimaadha. Alatti ba'eeka. Natutti ba'e. Gara galgalaan dhuftu. Hin qaqqabu Simboo harmee fa'aa waliin iddoo tokko deemee dhiisifachuun barbaade. Simboo. Oo. Boruu qabee wanta hin jirreef galgala akka nafne. Tole yeroo baatu naaf bilbi. Ati bicha kana jirtu. Caaltu. Rabirra. Kana fakkaatti kaa jireenya baadiyyaa. Boqonnaa keessaa asumatti dabarsitan jechuudha. Eeyyeen ika. Akkam nama gammachiisa. Isa argatte abbe? Oromiyaa keessa jirra. Attamree gurbaa biyyatti bartee. Biyya isa kamitti? Biyya keenyatti kaa. Maalinti wallaaleettee biyya gootti? Warri kaan waggaa 3-4 dhiisi. Waggaa tokkoof achi baanii deemnaan afaanicha illee kan raanfachuu ta'u. Warra sun warra of wallaaluuf cinqamuudha. Kan sidinquma warra akkasii biyya dhaqasan maalummaa isaayyuu hin beekan. Waan of tuffataniifis waan itti fakkaachuu yaalaniifis hin jaallataman. Maarree ofii kee taatee argamuun ittiin jaalatamta kaa. Of course. Surraa. Motorri kee waa qabdi. Qabdii maaliif barbaadde? Geenye dhuunis rakkisuu taala. Yoo miti yoo nuti yoo ganamni deeme wayyuu. Please surraa. Turi gaa.
Motora kootti naqee boba'uu ifadha. Surraa! Oko! Naaf liikoottu. Immoo dhaqee boruu koo jiran ollaan sool qaba. Ana wajjisii wayi. Caaltu akkam. Akkam. Nagoo. Fayyaadha. Akkam jirtu. Akkam. Nagoo. Fayyaadha. Fayyuma. Akkam rabbiin. Caaltu. Sindii bee wal arguu koof hedduun gammada. Anis guyyittii kana abdiidhaan eeggachaan ture. Kottaa gara manaatti haa gallu. Aluma kana na wayya caaltu. Walgallee keessummoota keetti iddoon dhibbisnu. Mucaan kee fayyaadha caaltu. Mucaa ni hirumtee caaltu. Isira birraa seen cinqan. Kun dogoggora yookaan dirqii gaaf tokkoon kan ta'uu danda'udha. Caaltu kottu meechi deemnee asuuf. Tole. Diimaa na dhiibbaa. Na dhufa. Rabbirraa amantus amanuu baatus jireenya koo keessatti dhiira waliin kanan ciise gaaf tokkotti kan mucaan kun garaatti naaf tees gaafuma sana ture. Ani garuu akkas ta'a jedheen yaannee rabbirraa. Nan gadda garuu yeroo sagantaan keessi manca'u yeroo kaayyoon keessi alaaf shalaamu keessumaa karaa koo caaltu. Xalaanaan si barreesse maaliif naan deebine garuu? Biyya alaatti ni deebitamu. Nan deebi'a caaltu amma kana nuuf boqonnaaf. Ati biyyatti dugda gatteetta jechuudha ka. Dugda gatoo miti caaltu. Barumsaaf malee akkam fixeen ooleen bulu kanan biyyattii kootti deebi'uuf. Mucaa kan nyaatee muggaafte garuu. Siifan caaltu. Yoom mormitu ta'e immoo siifan rabbirra. Maqaa gaarii. Waa tokko mormiin hin jiru. Kana siin fidee Galata. Burummoo wannan gara Finfinneetti deebi'uuf qophaa'e. Horii normaa osoo jiraatu kaffale. Galatoon rabbirraa.